Why different? Why different? Why different? Huh? ጭራሽ ሰው ቤት ሄደሽ ሻንጣ መፈተሽ ህዝቢ ኬኛራ ማልቱ ተይሴተን ሀዋን መና አብዲ ዴምቴቲ ሻንጣ በረበሩ ኤገልቴ ሻንጣን ከመረበረሙ ሻንጣ የኙ ሴተኒ ሻንጣ አሳይዶቲ ጀቹudha ሻንጣ አሳይዶቲስ ማሊፍ በረበረማ ፓስፖርቲ ሰላም በርባዱፊ አረ በጣም ነውር ነው ይሄ በጣም ነውር ነው ሀቢብቲ I am so sorry ኡሶመድ አምቴ ሲኢኖ ኢነምብስ ነገሩ አብዲ በገድ ኦፍት ጨጨብሱ ዲደዩ ይነምብስ አማስ ይነምብስ ተከከበላደን ተከ ኢቲቻን አኩመንን ጎዲኑ ዩጅራይ ጥቆ ወንኒ balleessa yoo sontaane xiqqoo wanni amma uummanni itti kolfuu danda'u kaameraan jiraachuu isaan barre natti fakkaate mistira baay'ee odeesse abdiin jechuudha wanna hin taanes dubbatee ture garuu hawaa inni garramanyu koo difratish ana baay'ee kan nagarrame maal seetan bakka yaaddeetuma mana abdii deemtee akkamitti wanni paaspoortii salaam barbaaduu deemta osoo waa tokko taate eenyutti si gaafatama amma silayyuu akkana si dha'a ture abdiini osoo abdiini lubbuudhuma keessa baase hattuutu mana na seene jedhee eenyu gaafachuudhaaf deemtaas hin jedhe Saidoon amma hiriyyaadha abdiidhanii garuu immoo na bira hin dhufne jechuu danda'a inni mirga qaba waan ta'eef na bira hin dhufne asiyyuu hin galu inni kan galu hoteela kireeffateeti yeman keessatti jedhee ajandaa sirratti cufuu danda'a ati garuu magartuunis si walii galteeti natti fakkaate haati manaa abdii kan barrii siif bante isheen barrii si bantee ol si seessistee jirti ati immoo eega ol seente booda difrati akkamiiti tuffii akkamiiti kan shaanxaa namaa gadi guurtee barabbartu seeraan gaafachuu koo mirga qabda isayyuu immoo mirga hin qabdu paaspoortiin kan fuudhame wanta ishiin balleessaa gooteef malee lafaa kaa'amee fuudhamne jechuudha Saidoon paaspoortii salaam kan irraa fuudhee kan dhoorkate wanta isheen balleessaa qabduuf malee osoo balleessaa hin qabaanne Saidoon paaspoortii salaam fuudhee hin dhoorku jechuudha hin dhoowwatu isheetu balleessaa qaba ati immoo bakka salaam balleessaa qabdutti bakka isheedhaan waliin mari'attanii furuu dandeessanitti bakka Saidoodhaan waliin mari'attanii furuu dandeessanitti Saidoon hiriyyaa abdiiti mana abdii galaa jettee shaanxaasaa barabbaruu dhufuun wanna hin taane haasa'uun sumayyuu akka hin taane yookiin immoo wanjala sadaffaa keessatti akka hirmaachaa jirtu mul'isaa jechuudha. Kanaaf jennaan hawwaa maal siin jechuu barbaade rukuttaan irra abdiis rukute suni sitti xiqqaate na rukutuu keetiif gammaddee maaliif na rukuttee maal jettee boos dandeessaa garuu immoo inni attuutu mana na seenee bakka nani mana hin jirretti shaanxaan koo fattashamaa jira jedhee osuma poolisii si qabsiisee hin danda'a jechuudha. Hin danda'a jechuudha. Abdiin xiqqoo amma wanti inni akka balleessatti fudhatame wanta fedheeyyuu si gochuu hin danda'a sitti lubbuu keetiyyuu baasee gadi si darbuu danda'a jedhe isayyuu sababiin akkas jedheef maalinni kaameeraan jiraachuu isaa hin barreeka. isheen kaameeraa dhoksitee waraabaa jirti waan ta'eef kaameeraan osoo jiraachuu isaa baree wanta sana hin dubbatu inni galee kanaaf jennaani hawwaanis immoo ati tawaabarii yookiin immoo walii galtaniitii Saidoo faana yakka kan hojjechaa jirtanii daa'ima lamaan keessaniyyuu keessaa qabdu fidaadha jetteeti kan isheen mormaa jirtu jechuudha. Anyways maal siniin jechuun barbaade har'a hawwaanii yakka hin taane gocha hin taane raawwattee
mana abdii deemtee ofuma of rukuchiistee borummoo fitii akkan ta'e hin gaafanne ka abdiin na rukutee mirgi koo naaf haa eegamu mirgi koo sarbame jettee yeman keessatti immoo akka hiriiraan baane kun keessa Senegalee maaliif jennaani hawwaan guyyaarraa kan isheen hojjatte akka hattuu mana seenteeti bakka kanaaf dabaddabamuu qabdi eeyyee dabaddabamuu qabdi maaliif seente mana namaa maal gochii seente mana namaa paaspoortii yoo ta'e seeraan gaafachuu qabdi sila ishiin paaspoortii fudhattee paaspoortiin iyyuu kashiitii miti kun iyyuu yakka kan salaam waan ta'eef salaam seeraan haa gaafattu yoo dandeesse balleessaa ishiitti immoo amantee jirti balleessaa ishiitiifis dhiifama akka gara fuula duraatti gaafattus Sumayyaas akka fiddee Saayidoo waliin araarsitus walii galaniiti kan isheen deemte kana gidduutti si maaltu si jarjarsee hawwa maaltu si jarjarsee mana abdii seentee paaspoortii barbaada deemte ati Saayidoodha kan dhokse waan ta'eef akkamitti mana abdii deemtee barbaaddaati kanaaf jennaan kun balleessa dhuma keetiin doom rukuttaanarraa abdii si rukute suni sitti xiqqaatas siin jedhaani kanarra immoo osoo ayyuun achi jiraattee kaballaa ayyuu san tokkicha argatte ta'ee baay'ee ariifii ture garuu maal godhure ayyuun hin jirtu indoom abdiin xiqquma si rukute xiqqoodhuma si rukute jechuudha osoo ayyuu taate qaata si caccabsitee jechuudha foon keetii fi lafee kee adda hiiktee shaanxadhuma uffata keessaa gadi guurte san keessatti achuma keessatti si deebisteet sitti qolloftee gadi si baastiyyuu ture kanayyuu si oolchee jechuudha hawwa kanaaf jennaani yakka har'a hojjatte kanarraa irraa baradhu lammaffaa mana namaa seenunuyyuu yakka waan ta'eef salaama yoo ta'e sababa ishiin paaspoortii ishiirraa fuudhameef isheenis hin beekti si wanti si laallatu iyyuu takka iyyuu hin jiru jechuudha isheenis yakka hojjattee paaspoortii ishiirraa fuudhame waan ta'eef yakka saniif immoo hanga ishiin dhiifama gaafattee namoota ishiin dhoksite sanis immoo hanga fiddutti paaspoortiinis hin kennamu jedheera abdii Saayidoo waan ta'eef isheenis yeroo gabaabaa keessatti Sumayyaa waliin mari'adheenii daa'ima ati dhoksite jettus fidee dhufaa Sumayyaas immoo fidee dhufaa hanga sanitti na eegadhaa jetteerti kanaaf jennaan balleessan kanuma keeti yaa hawwa baga si rukute abdiin ammayyuu taasiifaa dabaluu siin jenna.